If you feel sad, open the Get and Listen to Bari show. I am feeling sad. I am so happy. My God. Yamuniti adu takadabe Baredu fudu kota mangabe Excuse me. Yamuniti adu takadabe Baredu fudu kota mangabe Namarashi koto Niyade gachise Rabbina kantenye Sagal kakachise Asheta baredu Mirandar banjedu Namu wakalalle Malappa kogodu Wanishinka jedu Inda bite gale Ida fude naku Manabo amade Nala nama basa Anugape. Urmamo Anugape. Alunjenne Anugape. Yamuniti adu takadape. Jasma walinu harangape. Ole durakananga tunga Yamuniti adu takadape. Agamana galte Intira walinu harangape. Arrasitu mulata Abbaatu qarshii lama mucaasatti kennatee dukkaanatti mucaa argata. Dukkaana dhaqii sooftii naaf fidi jeen. Mucaanis dukkaana dhaqee abbaa dukkaanaatiin abbaa dukkaanaa abbaan kiyya sooftuu qarshii lamaatti kennisiin jeen. Gurbaa tokkootu jaartii soddaa laaluudhaaf hiriyoota isaa nama lama fudhatee gara mana warra soddaa dhaqe. Mana warra soddaa dhaqee bulanii ganama haati jaartiin soddaa faxara marqaa hanu shuuroo affeeltee dhadhaa walakkatti urtee dura keessee loon ilmuudhaaf ciicoo fi okolee fudhattee gara loonii gabbaate. Jara kana keessaa gurbaa tokko jira. Jirjiraan karbi jirjira mataa gubbaatti buuse. Jarri dhadhaan keessaa dhumnaan dhadhaan itti nuna qaje'ee siree jaartii soddaa seenee buchuma dhadhaa fuudhee gabbaase. Dhadhaan qorraadha. Baay'ee qorree jira. Yoo hoo'isan malee yoo guututti qaqqabna jedhan wanni buchuma keessa irraa guututti gad naqamti jechuudha. Buchuma kana dhadhama qorraa kana fuudheetuma qorii yookaan killa marqaan keessa jiru kanatti fuula gad deebise. Dhadhaan wanni buchuma keessa jiru guutuun qorii irratti gad deebite. Warri dur yookaan warri baadiyyaa dur akkuma beekamu wanni isaan afatan gogaa looniiti. Yookaan kalloo looniiti. Kalloo loonii kana gubbaa dhadhaan qorii guuteeti kalloo kana gubbatti ol bahee kalloo kana gubbaa akka bishaanitti kan akka galaana yaa'e. Ka intala isii fuudhee fi tokko hiriyaan isaa tokko nama lama warra naamusa qabu kun. Warri naamusa qabu kun naasuudhaani bakka itti galuu hin qabnu qaanonni jedhanii naasumaan achuma akka lubbuun keessaa baatee achuma dhuman. Jarjaraan kun qorii bira taa'ee jaartii soddaa eege. Jaartiin soddaa hoggaa loon elmitee aanan isaanii kennuudhaaf ol seentu jarri lama dhuman. Dhadhaan itillee gubbaa akka galaanatti kana yaa'a. Maaltu maal ta'e jette jaartiin soddaa ol fiidee dhufte. Yaayyoo yoo jarjaraan marataan kunis warri du'uu beeku ni du'e an du'a wallaalaa fi nasitti eegee jeen jedha. Kufajiru mera bina kadai. Eba singere namo Anigabe Anigabe Anigabe
ni gabbe Salo sinugabbai. Muniti adu takadabe Baredu fudu kota mangabe Kasi. Muniti adu takadabe Ikerkere wali nanu gabbe Akka keessanii sinii barbaada kaa. Egicha shifjete nanaatu mola Oberra na gabe maramartonola Yamuni shidabe Ngabbe tugoda Mora irrinjirre manana barbada Ergani shifude Nijin kokudandi Mana yala dagna Nina fajadani Nangubate Nangubate Jaarti soddaatu mucaa fadhiidee qabdi. Jaarti soddaatii fi gurbaa soddaati. Manni isaanii ol addaan fageenyaan qaban. Jaartiin soddaatuni gurbaan soddaa isii kuni hattu. Isiin guyyaa hunda aanan ciicotti nayxeetuma haa bureetti nayxeeti haana isitu jettee biraa deemti. Gurbaan kun guyyaa hunda dhufeetoo mana jaarti soddaa seenee aanan dhuga. Guyyaa hunda nama dhuga. Arraas nama dhabdi aanan boruus nama dhabdi guyyaa hunda nama dhabdi. Guyyaa kan fadhiidoo kanas keeysee mee waan aanan kana dhugaa oola wallee adurreedha mee as taa'ee jettee fadhiidoo afaan karri biddaa keessa deemte. Fadhiidoon sunsuma yookaan dhandaarraa afaan karri biddaa taa'u kanaa fi isiin mataan si wal maqixaa waliin caalan. Fadhiidoon hanguma dhandaarraati hanguma sunsumaati. Gabaabina namni seerku hin jiru. Daaraa keessaa firii qoratte fadhiidoon akka lukkuutti. Gurbaan akkuma dur bare fiigaa dhufeetii mana jaarti soddaa seenee booroo hutee buchuma fiqqabee qaa godhee hoggaa garagalu ruurriin afaan karri biddaa teessi. Ruurriin sunis maal jette innis ruurri tan ofirraa sobuudhaaf jeen. Ruurriin wanni karaa nun sobdu bakka turaan tutturree jettee jiran. Gurbaa soddaatu warra soddaa ilaaluuf dhufe. Warra soddaa ilaaluuf akkuma dhufetti namni hundi ollaan bahee ollaan jaartii soddaa isaa bahee hundinuu obboleettiin jaartii isaa obboleessi jaartii isaa firri ollaan hundinuu qorii fidee dhufe. Aanan fidu, qorii fidu, nyaata adda addaa kana fidu gurbaa soddaa nyaataan simatan. Namni hundi qorii tiyyarraa tokko nyaadhu jaan tokko tiyyaas tokko tiyya nyaadhama qabdi tiyyaas nyaadhama qabdi jaa namni hundi. Kanaafuu qoriin hundi nyaadhama qabdi waan ta'eef qorii hundarraa tokko waan nyaataniif gurbaan osoo tokko nyaatu nyaataan ifa laaqe. Humnaa ol nyaate. Namni hoggaa beeltira turte humnaa ol yoo nyaate ni bohooqa. Gurbaan bohooqee halkan keessa garaan qabe. Mana jaartii soddaa seenee rafee waan ta'eef halkan keessa lafaa ka'ee suuta jaartii soddaa firra laalee albaatiin isa qabnaan karaa alaa qajeele. Yeroo karaa ulaa bira ga'u ulaan jaartii soddaadhaa namaan banamu. Isii malee namni biraa banuu hin beeku. Gurbaan fulaan bareedee fulaan banamuu fayyadde. Hanganumatti albaatiin itti jabaatte. Kanneen itti jabaatte. Harka durra kaayatee albaatii dhorkuudhaaf yaakaatti haaju kana. Jaartii soddaa dhageesse. Siyaarte. Waan biraa isii waan inni waa ta'e seetee maal ta'e dhuftee waan waadira seetee waladuu kanarratti. Dhuftee gurbaa soddaa harka durraa butte. Harka durraa bu'uun albaatiin taate. Yaa ayyo hanga albaatiin dhumtutti dhiisee obseetuma wodoggaa albaatii fixate yaa ayyo waan hin beeyne jenni maa harka durraa namutti haa eenyeen. Gurbaa soddaatu imaltuu deeme abbaan manaa jechuudha. Jaartiin soddaa inni akka imaltuu deemeen jaartiin soddaa isaan laaluuf dhufte. Isaan laaluuf dhufnaan haati mana isaa haadha isii keessummeessitee guyyaa san ollaa isaanii waan aruuzaa jira cidhaa jira fuudhaa jira fuudha warra ollaa san dhaquudhaaf akka tasaa abbaan mana kiyyaa dhufuun ol jettee nyaata isaaf keeysee
ijoollee bira naaraf jettee ilmaan sii keessa dhiifattee haadha isiidha fuudha warra ollaa sana deemte. Fuudha warra ollaa sana akkuma deemtetti ishii duuba abbaan mana isii gale keessummaarraa yeroo galu abbaan mana isii mana seenee isiin rafaa jirti jedheetuma jaarri soddaan rafuu jira garuu inni tarafuu jirtuun isiidhaaf ta'a haadha mana isaatiif ta'a. Nyaata nyaatee hirriba keessaan kaasu halkan walakkaa halkan qixxee jirra waan ta'eef hin kaasu haaraaf tuudhis jeetuman soota laalee nyaata nyaatee erga nyaata geessee booda jaarti soddaan maa yaabbatin haadha mana isaa seenee osuma yaabbatan jiru yaabbiin itti sanuu didde itti sanuu dinnaan selmaal egaa yaabbiin hin taane har'a jeem yaa gudee bara ana amma sagalee yaada soddaa jettee rifatee yaa daade jenaan daadee rabbi sirraa hayaas waan kaaftee lama gargar si baasee teenyal. Wala galan, nakeni nana, warra diramiti, intupi sudala, direndi Facebooki, lego da furra, isanu mawaya, nabi darga korra, garu hinjalata, soli fiseji, akka borti sani jalatu masa. Sole bu'a anu multimo, ani gabe. Anigabe Yamuniti adu takadabe Baredu fuduko tamangabe Yamuniti adu takadabe Baredu fuduko tamangabe Namni funge fude indu malatera Yaddo maletura wajin baradera Baredu fuduko Idadu gogora Anarra lalati Baredu ragora Namni na jalatu Rantu kuna gorse Ni kapi fula shii Fuden jalado Nandu hare Malana mabasa Nandu hare Anu gape, anis gape, Numuratte anu gape, Udatte gara anis gape, Udatte yamuniti adu takadape, isinu mawali harkan gape, Afanu mabastemu yamuniti adu takadape, Irran fatte kawajin dabarsi jasateru muko amman gape, kunyeste funge, kurdoste kallo, asifati jada, anaftu mamano, esportinis ta'e, duroof sirreessa, dubbiin baay'isina, kumbiisin gabaabsa, yoo dadhabdan immoo anaan na gaggeessa, meeqan na deeggata, qeerroon dargaggeessa. Malu anu gabe Anu amman gabe Anu gabe Demu ketis gabe Guyyaa tokko gurbaan tokko fuudhaaf osoon dhalaa barbaadu zamana dursan dhalaan hedduun jirtu dhiiraatu jira malee dhalaan baay'inni hormaata dhalaadhaa kun akka ammaa kanaa miti hin xiqqaadha baay'ee xiqqa intala fuudhu barbaadee biyyuma isaanii san keessaa barbaadee maan dhabin zamana san uumaan rabbiin uumatun hundinuu afaan waliif beeti mukaa fi citaan nama beeladaan hundinuu afaan namaa beekan afaan waliif beekan dhagaan hundinuu dubbatana bineensi deemu kun hundi afaan namaa ni beeka. Ilma namaa keessaa waan fuudhamnaan sololii har'aa fuudhuudhaaf sololii haa guduunfaa geeffate. Sololii haan kun yoo warri hin beekne yoo jiraatan sololii haa jechuun allaattiidha akka lukkuuti gogorrii fi sololii haa jedhanii jiranii bineensa alaati allaattii ala galtu malee lukkuudhaan garaagarummaan isaanii baay'ee xiqqoodha. Baay'ee wal fakkaatan baay'ee foon isaaniitis akkuma lukkuu nyaadaman. Keessattuu sololii akka gaarii nyaadaman jigaa jedhaniiti haxxee hiinee fa'aa akkasitti qabnee nyaachaa turre. Ganda sololii haa kana guduunfaa geeffatee intala. Ganda sololii haa kana guduunfaa geeffatee intala guduunfaa irraa hiikanii fi guyyaan cidhaatis gahee intala baasaniif. Intalti tuni maqaan isii asluulee jedhaniin. Gaafuuni galee bulanii ganama gurbaan
intalti asluuleen tuni faxarani fiddi cireeni fiddi eerra fujiran isin jiree fiddu isin ganama hirriibaa kaatee subiidhaan akkuma dur bartisan eegsi jirti khayni faxara godhu jirtu alawaadaa seentee faxara godhu jirtu khayni ta'u isin gara alawaadaan godhe garam kutte dihee keessaa firii haadhachuu kutte dihee keessaa soo firii haadhachuuti haati siidhaa namni gaa yeroo aruusa jiru hanga bobbahanitti haadha faatu nama tajaajila haadha faa obboleettii faa warrumaan nama tajaajila hanga bobbahanitti haati xiqqoo irraafattee hanga isaan hirriibaa kaanii jettee subiin dhaquun itti waan qaanfattuuf xiqqoo irraafattee faxara fidde xiqqoo irraafattee faxara finnaan asluuleen dihee keessaa firii haadhachaa jirti asluulee maal godhu jirte jennaan faxarattiin jirteen maal faxara jirte garre firiitichaan haadhachaa jira jetteen yaa asluulee kootti faxara naaf fedhe kootti yaa gudee kootti sana nyaatan jetteen lakki ani dikkumata keessana naa wayyaa kanumaan bire waan wanni hin beeyne nun beeytu jetteen kootti ditte kootti asluulee kootti ditte amma haati gurbaa maal jetteen simagayya asluulee intala ambaa fuune waan nuti nyaannu nyaattu waa diliirraa fuune jette jedhu Langadani booharaa mana koonsani kisa kogodhanze yeroo ta'e seeroo balbalangadani booharaa mana koonsani kisa kogodhanze yeroo ta'e seeroo diitu baaritu sinjallaa jetti abbaadhiistatti aanan kaakatti wardiyaa taatee kisha kootitti gooti kaamirraa si ergannatti yakkamaan ta'ee mana kootitti ibiddaaf cidhii walittaane anguuba dheera akkamaa ta'u manum kootitti herreeban qabu haalaa kanaan walittaanuti kanaaf hin gaggeessu rashiidi haala kanaan walittaanuti kanaaf hin gaggeessu rashiidi nyata mindaan kan koo anaaf hungayu kaafiyoon bitee ci'aangayu mana ba'uu kiyya eeggatu dabo dhuufanii gadi guurratu kan dafqee fiduu tan abbaa warraa kan nyaatee fixuu daanaa